Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam jirtan? Bakkuma jirtanitti salaamanni kiyya kan jaalalaa isin bira haa dhaqqabu isiniin jechaadha. Diraamoota mimmi'aawaa babbareedaa fi akkasumas filmoota garaagaraa, kilipoota afaan Oromoodhaa kan full HD ta'een dirree wuudiidhaan isiniif dhiheessaadhaa ta'e kan argamnu. Nuti immoo diraamaalee hedduu mimmi'aawan qopheeffachuudhaaf mudhii hidhannee jirra. Kan hedduu isin bohaarsan, hedduu isin barsiisan jenne haal duree mijjeeffannee jirra jechuudha. Isinirraa wanni barbaannu yoo jiraate, dirree wuud seentanii YouTube keessatti jechuudha subscribe akka nu gootan kabajaa fi jaalalaan isin gaafannaa. Galatooma isiniin jenna. Aboo tujjaar! Tujjaar! Yee! Kootu gabbee! Eessa turte? Waan hin bitee dhufe ilaali. Kophee Jarmanii, kophee isii dura keessa ilaali. Mee ilaali, kophee isii akka Jarmanii bara. Maaliif maallaqa naan kan hin anaatu istaayilaa nan fadhu sneakera bitataa, maallaqa maa naan kan hineeti? Istaayila ati feetu? Ee haa, istaayilaa nan fadhu an bitadhu. Akka ati feetu hin taatu gaanaa. Akkamitti? Akkaan an fadhu na jala buluu qabda malee akka ati feetu ati jala hin deemu abadan. Amma tun kophee Taayiwaan irraa bitamte, rabbii sii uume sodaadhu. Taayiwaan akira Taayiwaan keessaa isii bitee dhufe. Hay, maal qaba an deemee istaayilaa nan fadhutti yoo hin bitadhe? Istaayila kee qofa obboleessa kee, kopheen an sii bite kopheen tullaa kophee Jarmanii. Adeeroo, wallaahi wabillaahi harka namarraa bite. Harka si haa muru. Haya, naa bitte haa ta'u, maaliif tabiraa takkaasti naan hin Takkittii tanaa akkasii jalaan banne, mallattoo sii godheetiin jira la chaabbaa. Saayiboonni akkasii jalaan fuune. Saayiboonni kee hunduu warra kophee guuru laal. Haya adeeroo, maatiin garuu na cunqursu jirta. Cunqursaatiin na cunqursu jirtu, warra alaatti bilbileetiin hima hunda isaaniitti. Akkana si cunqursan malee ati hin bartuu bara. Umaatiin miti adeeroo. Akkana si cunqursan malee hin bartuu ati. Mee sandalallee abbaa takkiyootti naa hitaate maal taata? San guyyaa iidaatii deemi. Deemi. Deemi sumoo. Deemi si haa guddisu. Haya, amma waan kophee irraa deebi'ee yoo jiraate naa kennu. Mee deem fillaali tan immoo. Jarjara jarjara namaa. Arraan tana guyyaan yaaboo guyyaa bareedaa fakkaata. Barcaan arraan tanaatis barcaa amuunee fa'aa wajjinii fi akkasumatti illee ayyoo isaanii hojii har'a mirqaanni ajaa'ibaa saahiba kiyyaa wajjinis tujjaara kanaa suudheetiin achi qamaayisa. Dura immoo ammaan tana amuuniif dawwaluun qabaaf. Eewwa, har'a nashaaxni isaan bira malee hin taane. Hello! Amuun, akkami? Nagayaanii? Fayyaadha. Mirqaanni guyyaa sanii kan samiirra deemuun siin jaa. Taa'uuf deemtan har'as? Ee, har'aas niin dhufa. Har'a immoo saahiba kiyyaa wajjiniin dhufa. Saahiba kiyyaa wajjin. Amma tujjaar ka jaamu isa wajjiniin dhufa. Bakka nashaaxa godhaa, geelota keessanis yaami. Ee, xayyoos. Ee, isaan cufe yaami, nashaaxa godhu. Dhufee ammaan dhufa. Amma. Akkami? Ammuunee amaramsan akkami? Nagaami jirta? Keef? Aymaan? Wayarka qullaa jirta daagee. Way akkasii baranii daa'ima barsiisan akka nama daa'ima barsiisaniitiin bara harka keenya ilaala. Qullaa dhufta? Lakki qullaan dhufne jimaan dhufu jira. Eenyu fida? Aboo jimaan dhufa jiraan siin jee Zaharaa fidu jira. Ifiifuu har'a caattara rabshaan akka ajaa'ibaa ta'e addunyaa dhuma kanarratti akkana uummanni ol dha'u jira. Ameerikaa qofaa miti nu birattis qaalee jira jechuudha. Tanaan jaami. Haaya moo? Nasiibumaan akkana gabbee beekee karaa ruusaraa. Haaya. Yaa inta ruusaraanii saldaran. Wanni kalee dhibbatti agartee har'a 200. Akalee kumatti agartee har'a 2000. Qaalee ji. Maal turtii hidhee jira. Maan hin hidheetiin hin jiru. Dantaa ani maal duraan ga'e ani taatu yeroo gaarii ijoollummaadhaan jimaa qabee qochamaa cufamee jira. Obboleeyyan kee warra akkasitti sibiila kaasuu magan si nyaata yoo dhaban. Sannaatti dhiise ati jimaa yoo baratan barachuu baattanoo magaala cabduun ni jirti. Mooraa fi jilbareetii fi mancee cufa saniiniin qabi isaan Ni beekta akkam du'aa saniin cufe onnee. Saniiniin cufaanaa. Saahibonni kiyya warra sama dura siime. Sharafii fi saahibni isaa. Tole. Isaan dhufa jiranii fi mana keenya Shaashaa lamii geele. Bareechisee jirta. Asirraa wanni adda dhufuu qaba manni bashbash hariifatee jira shaashaa. Bakka isaan immoo seenan. Waan hafes hollaan bareeddee akka ajaa'ibaa si fakkaata manni hollaan. Aboota. Wallaan isin Ay qomneen. Ay. Tujar. Wow. Tujar. Awwaate. Awwaate. Nagaa saahibi. Bilbila hoggaansi bilbilu na cufa jirta waan dhufu jirtu filakka. Asuma gee jeetiitiin gaa. Ani immoo taqsiina afaanii qaba jettee martu. Lakkii waatis taqsiinaan tiyya ganamaa galgalan deemtu barsa. Haa yaa odeessi maal naaf itti dhufte? Laala har'aan tana barcaa ajaa'ibaa barcaan see ilaala. Oolumsa ajaa'ibaa ganda ajaa'ibaatiin si geessu. An barcaa guyyaa dheengaddaatiin jiidhedhaa yaa saahiba keenya. Maal taate? Saahiba keenya Muniirri beektaami. Een hin beeka Muniir. Barcaa ajaa'ibaan si keessa jee fuudhee ganda takka na geesse yaa. Eeyyee gandaa kam? Halaalaa gisee ilaaltu manni hariifa. Haaya. Gandi inni na geesse hoggaa duruu mana halaalaa ilaaltu manni hariifuma fakkaata. Haayee. Keessa hoggaa seentu manni qaqaa qofa yaa. Qaqaayi. Mana firraan xaragan yaa. Woy woy woy. San gubbaan manni mana keessa muntaaroo guddaan jiru ofirraa dhiis. Haaya. Hoggaa muntaaroo ispiikarii takka dibjee qaqaan akka jiru nurra rooba. Haay haay haay. Rifeensi na badee. Haaya. Gabbeetiin. Miikaa bitadhee rifeensa kiyya miikaa. Matatti hidhatte. Matatti hidhadhee taa'ee qabe. San gubbaan bishaan ati dhuydu dabbaan cuqqaallaan qabu. Woy qaqaan keessa roobe naan jeegaa. Waan shaayitti xalalchan. Sanyiin xalalchaatiin dhuge obboleessa. Bishaan akka shaayitti xalalchaa oolte. Akkasittiin barcaa qame an barcaan akkasiin irraa hafu yaafee. Oo nurraa dhiisi an barcaan an si qamaasisu taqaqaan marfamtee miti ilaal barcaa samii buute. Ta akka himee naa. Barcaan tun gosa sadiidha. Gosa sadii? Olee naa himi. Ta duraa barca culullee jedhamti. Barca culullee. Ta lammataa immoo barca shimbirroo jedhamti. Barca shimbirroo. Ta sadeessaa barca gaabbinaa jedhamti. Barca gaabbinaa mee sadeen adda namaa sifa. Barca culullee jechuun ni beetaa miti egaa. Barca akkanatti samiirratti lulluu dhoowanii egaa uummanni durii agarree gaayyaa ala kaayanii gaayyaa mana kaayanii alatti bulbul bulbul godhaniituma aara bulbul godhanii mirqaananii karaa hojii deeman kaanis osoo gadi hin teenye laaqana nyaateetuma sammuma irratti lulluu kana dhahee sijaaraa dhugus kaanis gubbarra harkisee deemu baafatu sani. Haaya barca shimbirroo noo. Barca shimbirroon immoo laal jaalalleetiitii wajjin qaadhimaateetii wajjin osoo nam xiqqaan harkeen agarree isin lameen qofa irra ajaa'ibaa kana afaan walii kaayaa nan dabartu keessaa ta akkasitti ilaal romaantik tajaajilanii san. Haaya barca gaabbinaa fi kaayaa. Barca gaabbinaa taatu nu dhiisi ilaal barca gaabbinaa jechuun dangerous. Akkam? Harruma walii dhuftan barcaa manni guutuu namuu kofajitu ol kaayeetuma mirqaana hogguta kashishaa hogguta gaaxeerara dhiisitu laal HIV eedsiin nama saaxitti beete maal seete lakkuma deemtuuni owwaa deemta laal. San booda galgalli geenyaan ati hin jirtu bakka. Hin taane tun boo. Tun tana dhiisi. Haraami yaa akhi. Tun ee haraami tana nurraa dhiisi. Duuba nuti har'a barcaa kam teenye duuba sadeen kana keessa hin jiru barqa. Sadeen kana keessa hin jiru ta Afriisaa ta nuti uumnee jira boo. Ta akkamiisiin. Barca.com jedhamti. Barca.com. Barca.com. Tunoo istaayillisii akkamii? Istaayilli barca.com. Laal gaabbinaa maarreen hin jiru. Barcaa samii bu'ee laal. Shaashaa nishaaxa. Dalaaleenis dalaalee samii buuteen siin jaalala. Haaya. Warra ajaa'ibaa. Aboo an barca.com kana ilaaluun fadhaa walumaa. Haay takka yoo seentee ba'uun hin jiru siin jaa barca.com. Akkasiin nukaas. Nukaas. Oottu har'a barca. Yaa jimaa yaa jimaa yaa jimaa yaa caatii. Hogguun si jaaladhu qalbiin na gammaddii jeesa. Yaa bogaa yaa Rabbi bira jiraataa kuma qabaata. Yaa Rabbi gaa. Ka maallaqa eessattiin darbaa eessattiin bobba'aa jee ol dhufu Rabbi nu haa fidu. Amiin. Yaa Rabbi gaa ka Ameerikaatti dorrobe asitti haa dhalu. Amiin amiin. Yaa Rabbi gaa ka fuula fokkotaa ka shiisha furdaa Rabbiin fiisisee bir godhe as nu haa fidu. Amiin. Yaa Rabbi gaa ka miskiinummaa fi cinqii as ho'achuu nurraa haa qabu. Amiin amiin. Yaa Rabbi gaa ka dokkee nyaatee istiikinii fayyadamu Rabbi nurraa haa qabu. Amiin amiin. Yaa Rabbi gaa ka jaalaa fi gammachuun deemu shugardaadii maallaqa isatti darba jiru nu haa fidu. Amiin amiin. Bihaqqi subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. Yaa Rabbi gaa atummaan nu taasisi. Takkalleenu si biran kuttu. Garaa bafadhu hin godhin haa jabadhu godhi. Oy yaa geele. Meesa shukurdaadii san kaawsareeraa dhufe san. Ah. Kaawsaraadhaa sammu. Ee Isimii akka nama miilli ibiddi gubateeti ilaammaa akkanatti ilaalu jira. Akkam. Waa'ee isaa guyyaa jedhu wayiin na dhageemameen isimii. Maal akkam si godhe moo sirraa hafe? Maal narraa hafe aboo? Mee isimii inni san bara akkuma na seenatti akkasuma qilleensa fudhatee achuma hafe. Ahaa aadaatee barte haa. Akkam? Wallaahi hin xuyne wallaahi hin goone. Duuba akkami sirraa hafuu danda'e akkanumatti? Isa dhiisi haa quufinsi inni na quufsee baasinsi inni baasee kiyyaan bargaa bahara bahar wasani ittiin jarjarre eegireefin isa haa fiddee barsa. Duuba maaltu maal ta'ee sirraa hafuu danda'e? Wallaahi hin beeku xiyyaa takka ni beektaa ganda kana. Tamisiin. Xiyyaa takka ganda kana maqaasii sheexaanni si haa kaasu maal jaaniin xiyyaa ililli jaaniin takka fuula kiyya duran beektu. Ee intala gabbattu ganda kana galtu san. Ee guyyaa duraa asuma seeneetuma qabee akka gaariitti guyyaa lama akkana wajji oolle. Guyyaa sadeessaa anumaa mana keessaa isa eetu akkana dhufeetuma assalaamu alaikum naan jee isii waan kana agarsiistee waan kana ittiin hin beeku laala dhaabbatti. Achi seene hafe hafe cidee bishaan. Dubarraa gad deebi'ee moo? Ee. Duubaati ni uste? Ni uste? Hiisila. Akkamitti? Haa kasan fakkaatu moo haa akkasiin maallaqa dhufee kenna kusan? Geelee jiruun barbaadame jiru. Jiru. Hiisila jiru. Haa duutee jirta gizeen dhalaan akka teetii sirraa karaa hambifattu akkam? Takka xiyyaati. Hii. Hay isiin ifirra nyaatti bar. Takkanaan seen dib goote akka ajaa'ibaatti. Haa na hacuucceen irra teesse jechuudha. Ee niin sodaadheetumaan firraa dhiisee faaniin godhin jiru. Yoo bareedumina anumaa isii caalallee xiqqoo kana dabbaa kanaa na caalti maleedha. Dubbiin bifa san jirti jechuu. Ee dabbaa kana gaa haradhee lagarree waa kannaasaati gaanis kan hin qabu kanuma. Ee kaatii isin guyyuu zalaalam qamaa ooltaati. Tanaafi qaamni sirra dhumee bara. Waajjira biraan jirtu dubbiin guyyaa hirmaata dabbaa hiran sanii ani moggaa dhaabbadhee sa'aan irraa dabartee irraa dhiisanii. Jadi assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Sena sena ba. Kam lagi mami? Fayya. Kam yudura mirqana shaashaa gootanii? Ee boys dura eegallee bar isinis xiqqoonni dhagoytaniiti. Ee mirqaan Akkasii gootanii? Ee du'aayis gorannee akkasitti hojjirra garuu akkami mannis duraan banne? Manni na duraan banne yaa guyyaa dhiyoo mirqaaneetumaan deemee ammaas tujjaar jechuun isa hunna. Isaa tujjaar jechuun garuu maqaa dhagayeetiin jira. Wal barnoota gaarii gaa. Anis waliin si barsiisa. Isii Zahraa jaaniin gizee tottolchaniis maal jaaniin ni beektaa? Zahruutee jaaniin. Isiin immoo xayyoo jaamti. Gizee tottolchinee jennu xaa jaamti. An garuu gaatina beektaa an leemuun naan jaam. Leemuun. Ayyee leemuun wal barnoota gaarii. Anis maqaan kiyya akkuma inni isin himetti tujjaariin jaama. Barcaa keessan kana arguudhaaf jecha isa cinqeetiin nageessii jeeni kunoo gaa sa'a dabarsunillee dhufnee jirra. Guddisnee isin galateeffannaa. Uumaa galatoomaa dhaqqabattanii. Qamaa. Qamaa. Asumaan teenaa qamaa. Ammoo gaa nuti warri dirree wanni itti beekamnu yoo jiraate sirba keenya ka ittiin beekamnu ka dirree jechuudha. Ee kan mirqaanaa. Mee gaa namuu takka takka darbee barcaa banuudhaaf dura saniin haa jalqabnu. Ni ta'a ni ta'a. Taate taate. Addis irraa eegalla gaa'u. Taate taate. Addisi ama le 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 Addisi ama le le nano Addisi dire dawa balo Addisi dir dila mulata Addisi namusi hamile Addisi natusi arkata Sosobiga sobabega nano madale. Addisi amma le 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 le. Ase. Awaya amma le le nano. Ase. Addisi nano matakheti. Ase. Addi shanta bisaddeti. Ase. Addi natu dadakheti. Ase. Addi firana herumi. Ase. Sosobiga sobadeha nano magale. Addisi hallayyaa jijjigo. Ase. Addisi nattiin jiisingoyte. Ase. Addisi hammaan bilisoomu. Ase. Addisi naan ajjeesingoyte. Sosobiga sobadeha nano magale. Irraa akkamisa barcaan ziizila silaa irra guyyaan kabbaandii fidanii asila ziiz godhanii. Inshaallah guyyaa takka finnee baandii akka ajaa'ibaatti wajjin mirqaanaa. Akkuma ammaa kanatti dhugaa barcaa akkanaa takka argeen beeku. Takka argeen beeku hedduu natti tolte aboo galatooma bagaan isin wajjin wal bareemu. Siifin himne. Bagas yoo Bilbila keessan minaa kana yeroo biraatis mee maamila motaanaa yaa akhi. Takka seenaan gadi baatuun siin jee. Bilbila isaanii qabdaan isaanii. Bilbila isaanii ni qaba humaa rakkoon qabu. Rakkoon hin jiru. Isarraa fudhadhu bilbila keenya siif Siifin kenna. himne. Akka gaarii wajjin mirqaanuu qabna. Likki likki. Amma gaa mucaan kullan aadaa isaatiin beekaa uummatuma alaa sanii bilbilee maqaa keenya xureesin. Dafee tumaan dhaqee abbaa takkatti fuudhaa sandaliilee ta'a. Saboo tujjaa sa'aatii kun maaliif jimaa akkanatti gad dhiqaatuma oolta lullu akka xiyyaa kanatti tagziinaa qabadhu barcaa mugguu tagziinaa qabatanii ol dhaaban kana mi'ooti akka ajaa'ibatti. Yaa saahiba kiyya irra ilaalin. Allooza afaan hoggaan kaayyadhe jimaan gaduma seena maaliin beekasa afaan naa taa'uu deeman. Gaduma taa'uu deeman narraa baadhu. Sheeshaa akkamitti harkisata? Arustii jaaniin dha. Ogguu akkana sheeshaan tun ol deemtu waa meeqa keessan mul'ata seeti. Intal ijoolleen ati fidde sun immoo akkam? Akkam ijoolleen? Hayi nagartu mana hidhaa irraa ba'e isa kaan. Okkee manumarraa dhufe. Maqaan isaa eenyuutti? Sharaf. Sharaf maqaan. Sharaf hanga uumaa kun nurraa dhiisi. Dhiisi nama na arrabsini. Lakkii bara. Maal taate qame? Lakkii bara inni siin jiru. Mana hidhaa irraa hin ba'e mana hidhaa irraa ba'e siin jiru gurbaan. Lakkii manumarraa dhufe ijoolleen ijoollee manaatti siin hin jenne reefu. Makiinaa manaa malee nama manaa hin beekuuti. Dhagahi akkiin siin jiru. Shiishaa akkana aarsuun maali baru warshaa simintoo gartee ka'aarrii irraa goosan san fakkaataa agartu. Akkamitti? Hayi. Akkuma namni aarsuu aarsu jiraame? Lakki lakki. Akkiin siin jee. Way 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 manaa waan dura gubuu deemaan agartu. Dhagee tujjaan qamee mee mirqaani. Laal aara kana hogguu wanni aaraa ta'e shiishaa kanaati aara jettee wanni hin godhani aarustittii jaamti aarustittii. Na'amni hin beeka. Arusitti jennaa wayina yaadachiifte. Biyya teenya keessatti arusuwanni hoggaanii fi aruusa seenan. Way biyya teessan tana hiraaritti buustee yaa tujjaar qamee mee qamee mirqaani. Okay hayyee boodanii haasofne. Qaama hanqasuu ni haasofna booda. Likkitti haasofna. Keessa garaa keenyaa waan jiru. Hamanni ni himachuu qabna. Dhagaa laal. Obbo Absutiin akkanatti ilaal agartee wanni barcaa kana keessa hin jirre nama malaal cabbiin itti buute barcaan. Isii tanaatu akkana miidheessa. Ammas waan takkaan ilmi takkaan si barsiisaadha. Hayyee. Aaruma kana keessatti waa arge. Mee. Agartee aara kana keessatti isii akkana taasisu waan miidhaa mul'atise. Ani hogguu isaan qorata kaachi dabarte. Hogguu mirqaan isaan qorata kaachi dabartee shishaa kana harkisu. Laal. Bilgeet ni beektaami. Bilgee jennaa wayii na yaadachiifte. Yaaboo mirqaan yaaboo laal ka biyya teenyaa sun dadhabanni haati bilgeetu. Bas hayyee dhaabu. Agar wanni jechuu barbaade maali? Bilgeetitti yeroo ammaan tana Alaamuddin dhiyaasu jira beektaa? Way Alaamuddiniis Bilgeetis as keessa gartaawa. Abshir hayyee. Mirqaan ilaal. Tole. Ani laal hogguu isaan qorata kaachi dabartee shishaa sana ilmi sii hime san garteemi. Laal keessa laal. Gartee shishaa kana keessa aara shishaa kana keessa waa hedduu mul'ata. Ammoo horii booda gisee shamarran akkanaa bira deemtee ati kuntaala daftiituma akkuma gatteenyetti yoo gaddiite laal. Aara kana garteemi. Aara kanarra si kaayetiin eessuma kee bira si deebisa. Osoo isaan barcaan dhumin. Naa gadi yaadni kee. Mirqaana. Hayyee. Mirqaana mirqaana. Mirqaana hayyee. Mirqaana. Ati bar keessummaa gama kiyyaan dhufte sana waan feetu. Lakki akkasii migeelee nama akkanaa takka harkeen beeku garaan na gubatee jira wallaahi garaan na gubatee. Bara duratti dhufti na bishaan ni jira. An wallaahi ilaal heddummeessanii beeyte amma booda ol keetti ilaal fuula na dho'ee firraa baasa. Maali rakkoo jira? Lakki humaan jiru. Humaa lakki rakkoon takka hin jirtu. Tayyoo haasayi. Maal seetanni beektaa? An dubbii takka ta ajaa'iba natti taatee jira. Yeroo ammaan tana biyya teenya keessatti. Biyya teenya ni jirti hin ceene ammaan dura. Ee jechuun biyya teenya keessatti. Dhageessi jira. Mirqaani. Ittiin jira. Mirqaani. Eenyuun beeka? Haasawni kee ta'eefi jira. Laal xayyoon faana agarteemi. Haasawni kee ta'uufi bira dabreeti. Laal beeksisi akkana dhadhaabbatee si dhageeffatu jirti beekte. Garuu immoo haasawa barcaa irratti haasawni fi wanni gari gama barcaa gama boodaa kana toltola agarte. Ati teetii shiishaan dhuginaa qamoo maleedha. Ati kunoo shalagu jirta maallaqa kee. Mee kataba dhuusi. An garuu wanni ajaa'iba nutti shishaa namni hoggaa akkana wajji dhugu hoodhaa dhugaa jaanii wal kannan. Bashannanni bashbashii Dirreewud viidiyoolee fuul HD ta'anii filmoota garaagaraa kilipoota haalaan nama hawwatan diraamaa fi baaculee haalaan nama bohaarsan argachuudhaaf Dirreewud seentanii sabskiraayib nu godhaa yaada keessaniis jalatti nu roobsaa yaadni keessan nuuf irreedha nu filachuu keessaniif galatoomaa Dirreewud keessanii. Dirreewud.